dheeraa dha jedhanis hin danda'u jedhanis hin danda'a jedhanis siyaaladhe overgame dhumate. Garuu waan kana amani gaa dhalaan dhiirti dhalaa dadhabdeen jirtu addunyumarra akkanumatti maqaa balleessita. Kana jedhaa bar. Anamma sa'aatii ammaa kanaafi onnee tiyya keessatti situ moo'ee beektaa. Onnee tiyya keessatti situ moo'ee. Kanaaf akkasuma onnee tantee keessattis nama hoosiftee sadarkaa takkaffaa naa kennuu qabda. Jecha namaa dhaga'uu hin qabdu. Isii wajjin akkamitti jiraadhaa ganama galgalatti karoora baasuu qabda malee ilaaluu hin qabdu ati. Okay. Mee ati amma buskuteetiyya. Yaa buskuteetiyya. Mee dhugumatti yoo na jaalatte uummata kana garaa godhu mee sirba jaalalaa tokko naa jee. Jechuma sadii tokko. Anillee si jaalashi. Ibsaadha taashaa malee bula. Har'a. Hin jedha qo shaashii tana midheeffa shaashii tana tolfadha. Barattunnoo tan jaalalaati ambeenyi maaf qubana laatti maradhullee ani ammaa miti gaafumaan si dabeen akkaati na jaalattee nan dhabdu yoomuu naaf beekimee angooda keeti si baafachuun sodaadhe malee jaalala miidhamee dhugaatti yaa gooftaa jaalala uumtee jaalala kennan boreessini wal jaalannee ra'anaaf inni jaalala kenna dhugaasani ibsiyyee maanna goote akkanan namiite kaarra keessaan dura hedduun deddeebi'aa ijumaan si laala yoomiin narraa bayaa taakitti iji baata maanguddoo ergadhu fiixannee araarfannaa fudhuu naan badadhu. Oh my God, wayyoo garaa iburta boqoo ono goote wallaahi waanatu. Bishaan dhugi. Wayyoo sirba jaalala akka tabeetu ati haadha faatee dhugumaan akkam dhugumaan daawwatu. Waan biraa keessatti ka'ee miti. Wallaahi sirbeeti jaalala. Mee atis naaf sirbi afaan faranjiitiin Oromoon kun nu arrabsaarte jedhe kana gowwaa maali jedha afaan faranjiitiin nu sirbi faranjiin nu haa daawwattu. Afaanumaan beekuun si sirbaan. Ati afaan faranjiitiin jedhaan sirbitu warri nu dhaga'u haa nu faarsu kan nu dhageenye maal jedha hallaata gaafii keessaa gal. Ol qabeetiin gaqqabee haadha faaxarraa na fuudhadhabee jaalala haadha faaxeen na jira dhaquun danda'u ishii biraa. Ooni jaalala. No, sirbaqi yaa qalee no. Hai. Ati sirba naa sirbitaa. No, ishiin sirba qalee ishiin fuudhee hiiqeetiin jira ishiin akkuma sirba qayyatti. Hiikee. Woi bidaasha maqaan nama bidaasha yuutuubiin kiyya qaama filal viidiyoon tiyya yuutuubii irratti. Haadha faaxeen siree gubbadhaa dhabee jaalala haadha faaxeen na jira qubsuun danda'u haadaraa onneen jaalala hedduu ishii jaalatti bar lubbuun jaalala bakka ishii keessu dhabdi ol qabeetiin gaqqabee haadha faaxetiin ol fuudhuu dadhabee siree gubbarratti illee daaraa daakutti na laayitee. Yaabi. Orang nama itu beran landa tuh hojii sana. Wallahi itu bakka. No. Akame. Sirba. Akkana dura irtum rasir beemane qaba irles. Siree baqaare. Rakkoota eenyummaatatti oomenne waan biraasitti fakkaatin arfaate maaliif furmaata dhufa waan ta'eef yookaan naaf yaaddu dhufa yookaan immoo abbaa giddiitu nu dhufa furmaata. No. La abbaa giddiin galchin jireenya keenya keessa obboleessa kiyya bar kama amma bin aljaziiraa takka fuudhuu dadhabe inni ji'a sadii keessa sadii fuudhee bar la bultii xiyyaaf tantee keessa abbaa giddiin galchin. Amma argite mala. Yoo ta'e illee sanuu nasiree aanulee yoo ta'e rakkoon qabu abbaa giddiin galchin bultii xiyyaaf tantee keessa. Rammee fi kun maaliif akkatti sim jaanse?
beekani rammeen naasuu keessa jiraayyuu. Loltuu fi lola. Maaliif akkasiin jettan garuu? Rasaasa fixatan. Wanno la bar commenti isaanii namaantu wal dide ripilee wal dide commenti. Loltuu ripilee gochuu dandeetti rammeen hin danda'u. Waan kana komantii nama jalatti katabuu hin dandeessu kam akka gaariitti akka feete gootu. Akkasii bara akkasii miirri isaanii laafe. Yaa ogogo. Miira keessa jira. Waxaan ati jaalala khajibaa kana fakkeessu maa bismillah. Garuu haadha sirri beeynaa kama dooljan ajarre ni raabna. Maan rakkoo gamadee mallee adda tasobaan sobaa wal jana janne ada. Akkamme. Gosi malee dhiif. Fitadheen sirba keessa. Raamiti ada. Sirba keessatti fitadheen wayin duu barbaadan bilistii jiraachuun barbaadan. Lubbuun qabaa bara. Inni dhaammadhe sun dhufee laatu duuba. Hai namni dhugaa ta'ee puush nu godhanii bar baga wal fuutan jedhanii. Faatee maanta hin dhugaa. Faatee walaloonni si sirba irra deeffadhu irra deebi'ee. Wayyi maali kun rakkataa rabbi jedhiiti. Bar dhugaa ta'ee namni puush nu godhee 1700 1900. Amalee kuma kuran si galchan ibshir. Maaliif beektaa ifnaa kannuun keetu annaaf quubsaa wallahi haadha faatee. Kalaa sammaati sobaati jechuudha. Saafiniitti tasa sobaasan isa ijoollummaa biyyoo keessatti baruu Bakkaan danda'e. gallatti loluu dhageesseeti. Yaa waaroo fi aanuu nama hiikame. Ati sirma hiikamu ta'us. Waan ofii tokkaa ittiin tokkaa ittiin. Barumsani faayidatu si laala siin jette keenyaa reefu ibsaa. Nama laal taatama akkana na sobdee kaatee na shawwadde kana laalle tokkichuma harargee wayitiin sirraa bayaa gumaa kana eegi. Siifin kana reegan argee yoo barbaadde hedduun nama diira. Tokkichuma harargee wayitiin sirraa bayaa eegin argita. Ofirra na eegi jabaadhu haddaa boru keessatti. Wayinuman kasaare'a. Sodaatee dhiisii. Yachi mee amma isin maa akkamii yaadu manni kun taa'ee jala harka dhoottan yoo isin. Lubbuuti yaaddan maal isin irraa balleessu bayyada yoon jiraadhe isin fayyada. Yoon jiraadhe garuu isin fayyada maali dila kana maran na jibbitan. Ati maa of tuffattaa? Tuffatu mudaa faatee hin danda'u dhugumatti amma dhugaa naa himee barbaada. Amma siree gubbaatti dubbii rakkoo dubbii sireedhaa dhageeffadhu jaarsa jaartii wal lolan numa sokkatu. Obboleessa kiyya ka siree dhaabar meeqa kamtu garaa quufee bulaa jira fayyaa qabdaa ati. No mana dur biyyatti numa haasan numa sokkate guyyaa numa sokkate nu yoo maali maddu rakkoo teessa lakkiin barbaadu mucaa kana ammas manguddummaa janiitu nama biraa manguddoon jabaatee duteesse rakkina tokko sanaan numa galte borus numa sokkate maali rakkina kasa numa ejaan akkas Ibsaa amma ishiin sokkatu baasutu sokkaa. naa sokkee Akkamitti dadhiistee deemta? Fuudha kana mee itti yaadu wajjumaan fuunaa waa argadhu amma nan ergadhu taa'ellee. Wayi bara isii dhaabif asuun guddi bara godhu jiranii bara. Asuun takkallee amma laal dhiyoo sana neerumaan jennaanin haadha faatee rabbii qariyatte mana dhufte kaatee deemtee manatti maali hoo? Hin heerumu hin jenne maa hagate heerumtutti hayi. Agasiin jaarsa argattuuf taa'ee gaani. Wal eeguu qabda. Akkasuma akkasumii uummata. Ani immoo ibsaa yaadeeti bakka. Waa bulu ari'amee sokkuurra jedhee yaadeefi. maal abbaa kati jettee jaartii namaa dubbifta. Mucuu laakkaa. Haa ta'ush. Yaada faate. Awwaan tokkotu jara keenya kanarraa na dhibe jara keenya. Gaafa dardaraa san namni meeqan dubbisee ture gaafa dura dardaraa takka. Ifitti na kaasetumaan biyyatti fuudhee qaama. Wayi hoggoon fuudhu miiseejin duraan hin deddeebiin sun ni deebiti guyyuma haruusa gargalaasa. Ibsaayyee ibsishkwaa ibsu. Maaliif egaa namni heerumee faa eega fuudhee faa isinitti mul'atti? Maaliif dura hoggoon namni lafa taa'u san naman dubbifte? Maalime? Koomenti sana ni argeen jira buloo godhee callisi. Amma kanan baanu boo. Dhugumatti waan lafa jiruun dubbadha faafiyyee. Waan lafattuu jiru. Oromoo tun. Ani bar gaafa dhiira takka anuuyyuu jechuudha. Anuuyyuu jechuudha. Samoona kanan heerumadhee harakaata godhee. Dhiiramni kan misejjina deebise warroonni qaran assalaam alaikum jedhee misejjina hin deebne kun ergoo bultii keessa ga'e jechuudha.
والله كذا ورقم بايزاوي بولتيك سنة مجالة وما ركون قبل بولتيك سنة مجالة يا أكا جايبت بطيخ ستنا مجالة ما أعرف أكا بطيخ ستي برديقو فيها akka di diigam tulleen fedhan akkati ijaaram tulleen fedhan rakkoon qaba oromoon diige ijaaree ka'ee diiga oromoo والله جراها فدورغا في شيء فدورغا أما أنت نين ولا فجر رايو برباد توني جاءتين ودبسها ده ودبسها على فاتتس Beenu dubbisaa. garuu jechuun على فات فافي كونجس تدبسها amma jaarsillee kama fuudhee bultii keessa jirutu mi'aa jaartiin dubartiin tame heerumtee baatetu mi'aa maaliif gubattee argiteerti waan ta'eef algabula irrata malee injite isa wayya ودبسها شو من دخل فلو ولا شو جراها أنا من بيجي ينقل مرة دوب يفتن فلو ولا فلو قط أنا مساجي جرون سنتو سجمرني بيتاني بتي rabbii keessa konaa hiree samoona kana hin sodaadhe malee wayna kan jabachiisaa jire Isuma rari jedhe saffidde ani koo hin fedhu jedhee maali jennaan kitaabii hamma na aziza jedha ganama galgala gaafata jedhee. Guyyaa kana dhufanii Sheekota tana naman fedha garuu rakkoon isii ilaale guyyama hundaa kitaaba qofa naqaraati qaala rasuulillah jedha guyyama hundaa maaltuma kanaa nageesse Gara sanin miti sa'aatii si gaafata. maali Kitaabii hamma na aziziin jedha. Abbaa rabbi sinaa qabe. Waa shari'aan azazu maal goota diduu hin dandeessu waa shari'aatiin bulla. sa'aatiin gaafata taanaan bareeda ta'e Laa garuu hundi keessan dhaggeeffadha haadha faatee qalladuu dhiisi ishee kawanni jiru dhiisi dhugaa naannoo barbaadde namni jaarsa ajaja dhaga'uu didee jaarsa haqa siree isaatis guutuu didee fuulee jannataan argatu kana ni beektaa miti jaarsi akka jaartii guutuu didee'u anis akkasuma gaasaniifin si dhiisee bara inni suma mataa isaatii yaadu jira. Jannani kee miila jaarsa keetti jalaanii ta'a. inni ta'ee yaadu jira bar Ni eegisi waan meeqa haasa'u jira yaaddoo meeqa seekota bira goyne ko. ishiinis abdaan adii settee tiyyattas gargaarsi yoo tiyyas ta'e dhiirtinis akkasuma jira keenya dhiirumti dhiirti akkasii dhiirti tajaarsi haga jaarsatti ati qoyamma gaafii si gaafadhaa ayyan ati humnaan si danda'u jettamoo akkami akkaataan keetu si hin danda'u yoo jettu qona nafsi maayyuu hin dandeessu moo akkam akkaataan haadha faateen jaartiti ol fuudhee Waan ibsaan asii mala roomaantikii akkan haqqafatanii jaartii deemassa sodaatenni. ol fuudhee footoo ka'uun hin fadha tokkoffaa Kanuma. akka qabadhee jaartiti footoo ka'uun hin fadha tokkoffaa ol fuudhee dhiira oromoodhaa ta fuute malee ta ol fuutee suuraa waliin kaase argiteeti no anta akkasitti fuudhuu qabaree maal jechuun tokko argite ka fuudhee xiqqoo akkan ofirra buuse akkana zooreenii ka'ee booda deebi'ee ufuma laalka ufiifis illee fuudhee qilee laalee Ibsaa sarma sodaate amma bakka kanuma. nama haadha faatee ol Waan fuudhuu nuti mee yoo ibsaa haadha faatee pirezidaantummaan Oromoo keessatti lakkaa'amu. Pirezidaantummaan Oromoo keessatti lakkaa'amu. pirezidaantummaan meen ol fuudhee Maaltu maqaa isaa dha'isin jedhe Aisha. Isatu fuudhee maraanii ture ka. Indi. Dhiisi kaanii duraanuu